Cirracha qaba. Uta Awaayu Sikkoo Mando ergaa kana dabarfatuu barbaada. Cirracha qabu kana Sanbata dhufu ji'a torbaan hadhaa jechu ergaa irreeffata kanaa dabarfataa jira. Arsii araaramtee achi naa dhuftaa, qeerrichaa wal qabattee aadaa kee uffattee achi naa dhuftaa, qeerritti aadaa tee mudhifattee uffattee bareeddee achi naa baataa, bareeginna midhaaginna aadaa uffataa qofa hin barbaadu, isallee naa uffattaa, keessa keellee naa bareedda, tokko taataa, ka hammeenna qabdu hin araaramtaa, tokko taana, Oromoon tokko, Arsiin takkatti, Oromoo hundatu asin naa hirmaataa. Edaadheeraa sabaaf sablammiin magaalaa Shaashamannee keessa jiru aadaa keetiin kiyyan fakkaatin, keetumaan ka Walayittaallee keetumaan, ka Hadiyyaallee keetumaan, ka Amaaraallee keetumaan, sabaaf sablammiin Guraageenillee keetumaan as naa hirmaattaa, as naa baata. Oromoon hammata jaalata, nu tokko.